Naa himi mee. Anaan dubbadhaa? Ken, Nasra, ani Kaayiroo irraa maali yaadu beektaa? Koshor mana nyaataa. Kasharii kan Kosharii. masjida Alusunii olii. Koshorii taaka ammas bondook illee dhaqee bara. Haay, bunduq dhayxee? Maatiin taa'ee baran. Oh my goodness. Yaa akhi, sila gaafa achaan jiru dhufuu qabda turte barmiyaan. Maatiin taa'ee bondook suuqu. Suuqa ajawaa. Suuqa. Halluun ajaa hundaa achi jira bar, wanni ajaan keessaa hunda achi jira. Oromoo, tap tap godha, please. Way Nasraa, gaafaan wallaahi funyaan kiyya akkana godhadhan kan inni godhadhee deemuu keessaa natti shurkaa ture. Kalluuna bar, kalluuna. Kalluuna ajaa. Dhageeffadhu, siifin hima, waan namni teeteen siima gaafa achi dhaqee eebbate dhageeffadhu. Waan dheeteef naa hime, booda waan mudate naa himta. Waan dheeteef Yoo qofa naa dhaggeeffadha. geessa natti himiya. Nama Dhageeffadha. Dhageeffadha. Nama 146 jala jira. Dhageeffadha. Namatti si keessa himi dura. Nama si gabbuuse himi. Himi. Way uskaa dhageeffadhu, hasibiin himaa. Nasraayee, ijoolleen Arabaa eedoon kaafattuudha. Oh my God. Dhageeffadhu, sibiin himaa. Amallee dugdug gubbaa jira mita, dugdug gubbaan jira. Tana shiita uffadheetiiniin foota fudhata. Amma akkuma Bijaamaa dheessaa san bijaamaa. Wayii kas na godhe. Wayii kas na godhe, osoo hin deemnu dabbaate xaph na godhe laal. Akkamatti nu taalatti bal'aa. Amala ijoollee fara, ijoollee warra biyya sanii, ijoollee Masrii baalagee, yoo ati diree uffattee gabbaate. Amma dhageeffadhu kaa. If duubaan laale itti naa deebise. Hai, anama shock jechuun kan nama qaama namaa akkatti nama tuqu biyya tan nama tuquu hin dandeessu. Si galee amma gara galeetiin laale. Amma na dura fiigee jechuudha. Ee, bade imimmaan. Na dura. Way. Tun si I feel qadacha. violate. Geeleet yaa waskas godhani osoo dugda gubbaa deemu jiruutiin gaafa namticha Soomaalticha san ka ammaa jaaniin. Ama Somaalee. Ama Somaalee. Somaalee. Amma Somaalee deemu jirra. Qabneetuma tiyyaa hojjedhamne deemee tiyyaa harmaa qabu seetaa. Akkas amala baalagee, ijoollee Masrii, walla ijoollee Masrii akkam si godhan? Nama gartee miti qaama if qullisee deemu, nama itti maxxantu kaayyatee deemtu, Masriin sila duutee karaarra hin dabarsitu. Wallahi yoo shabaabni isaanii bakka malee qaqqabateellee warri kaan irraan dubbatan. By the way, biyyi san kiristaanaa fi muslimni wal keessa sii galee, kiristaanni biyya saniituu rifeensa banaa haa deemu malee qaama isaanii foxxaranii deemuu hin danda'an. Inuma wanti amma akkas si godhanii fi diriyaan ati uffatte isaaniif huccuu hirriibaatti beekan. Yoo kofoo uffattee, kofoo sin qabne uffattee karaa deemte, waan hanga jilbaa si ga'u uffattee sin tuqan mi'a. Yoo tisheertii gabaabaa harma kana si waxxaree harmi kan kee dirree si as ba'u yoo uffatte sitti wal yaamaniiyu. Kun si tuqee hanqa danda'u fiiga. Ka biraati ammas dhufees duubaan si tuqa. Kunis si tuqee hanqa danda'u fiiga. Ani waan nu godhan biyya nama meeqa keessa taa'ee gaafa Hacaaluu Hundeessaa wareegame. Halkan guutuu dandeenyee ala dhaabbachaa bullee bar. Ganama UN dura dheena, UN dura dheenee achitti hiriira baanee, akka hiriira baanu waa nu hayyamu UN naa mootummaa nu gaafatu achi dheenee jenneeti. Waliin galee halkan guutuu wal yaamaa bullee aalisuunni biratti makiinaa yayyaammannee achirraa gara UN'tti fe'amuu deemna. Minibaas yaammanne. Maaliin biraa qabu beekaa? Kofoo uffadheetiin kophee gubbaan huccuu hanqa jilbaa naa geessu uffadhee jira. Sii galee. Fooxaan irraa gabbitee moo bakka kanaa na mul'ata laa. An quban qabu wareeree jira. Iyyaa bulee halkan san waan biraa keessaan jira. Yaa mi'a. Hanga danda'u dhufeetuma asii waxxaraa narra kaa'ee boorsaa na harkaa fuudhi laal. Ani sun kan birraan, wallaahi laazim. Nama hedduu jiru Oromoon hanga danda'u. Ani fuudhee kophee ofirraa baasii fudduu isaa irratti gadhiisa. Dhalaan isaan dhoyte jechuun saafaan sin dhiisan, biyya sanii saafaan caccabsi godhan. Kophee firraa baaseetiin hanqaan danda'u furgusee hudduu tana gubbaa kophee akkasii seenteetti dhaabbattee lafa buutee bara. Yaa miyaasi qallu malee jedhanii nam meeqanarraa dadhabanii ijoollee shabaab achitti sun ijoollee arabaa. Hogguu kun kute kanumaatiin hala hojii ijoollee nu dhuftila. Hogguu kun kute kanumaatiin hala hojii nu dhufala. Kopheen hin dhee silaa dhabichuma normaalillee yoon dhee wayyaadha. Ifi akka godhan si godhanii yoo ati harkatti laatte wallahi ammas ableen deemu biyya sana agartee miti. Ableen deeman. Ablee xiqqoo takkaan. Saniin deematanii yoo lolli jabaate ablee fooniin cinan fidatanii bar namatti. Ablee fooniin sanii akkasiin wal caccafatu. Akkasiin na dho'isanii hiriira maal deemtaa miti deemu mana galee naan jaanii. Si galee baajaajii dhokodhee sharatuuta deebi'ee eega namni hundi achirraa kute taaskii qabannee anaa fi Fatiyaa Jamaal kophaa teenye sharatuutarraa taaskii qabannee kophaa tiyya UN dhaqanii. Uummanni ijoolleen masfiidha shabaabni lubbuu isaanii akkasii jira uummanni keenya biyya san keessa akka magaalaa. Wallahi laazim. Masriin hedduu baalagee biyya baalagee fokkottuudha. Gaafan dura dhaqeellee dinee weelee uffadheetiin si galee haa. Garuu rifeensi na banaan. Diree baawweelee uffadheen diree asii fi as qabee as mudhii kanas suuqadhee. Akka diradhaa sanitti billaalee 150 deemte. Kophee dheertuu uffadhee. Eebatee. Eegaa karaa meetiroo sanirraa ka'ee jalaa kanaan karaa tokkummaa ganda jan tokko jira achi deemu jira. Yeroo sanii baatii 3 yeroo san furdoo dhabee taane akka malee. Gaafa Ijiptii dhufe ani hanqan takkaan jiran kan gaaraa deemu jira. Yaa miyaa kiyya hogguu masjida alimsinii sana achi dabree karaa tokkummaa jiran sani. Oo karaa masjida alisunnidha. Dhooqa tokko jira dhooqota keessa seenee hanga deemu kophaatichi. Tuh dukkana keessa. Dukkanaan ti asli. Bakki isaa bakka san guyyaa tokko namaa wajji bee yeroo gandama dhuftu karaa kanarra bahee naan jaa. Lakka karaa san dhiiraa fi nama 3 fi 4 hin deemu malee hin deeman. Yaa mi'a mi'aan birraa qabanii. Kun achumattis na jira. Kun achumattis nama jaan beekta ijoolleen masrii tun baalageedha. Laala achumaa siigaa dhufee tokko fooxaa as na qabee bar fooxaan akka darbadhee hin jiru yaa mi'a. Fooxaa asiin qabetuma asiin fiigeen mi'a fooxaan asirraa na buuti baqu kana na maradhu. Shit. Fooxaa qabee. Kun dhufee diree asiin na qabee na harkisa yaa mi'a. Eenyu wajjin rafuu deemtaa huccuu kana uffattee deemtaa. Diree bar diree guddaa diree waawwayni akkasiin beekan. Hadhaan bijaama. Wallahi laazim. Akkasitti ilaal iyyee iyyee warri dukaan doonal natti gabbahanii harkaana fuudhanii karaa san keessaa achi na baasanii afaan isin beeku afaan arabaa hedduun beeku karaa san keessaa achi na baasanii tadafkee asii asitti walitti dhufe ture. Ganda san dhaqee asii fooxaan na qalbiidha hagammaa summanee na jira. Wallahi na fooxaa ittiin qabee natti harkisan jechumatti lubbuun na keessaa kutu. Maal naan jedhan diree uffatanii magaalaa kana keessa deeman ijoolleen biyya kanaa shabaabni akkasuma gootu. Guyyaa san booda an diree ni kafa bakkaan dhaqetti uffadha malee ganda namaa tun dhaqu mana eegaa nama masaanii haadha rastam.